mavisa wikida, mavisa wikida, mavisa wikida, mavisa wikida, maskin jawal, ala tu jawal. Malee waa malee hin duttuu jedha Oromoon. Intalli tuni waa malee sin dubbanne. Haa ta'utii garuu tokko yoo balleessite tokko maqaan wajjin baduun immoo baay'ee ulfaataadha. Dhugaa akka har'aatillee qaana'ee saalfadhee hin beeku. Maali shamarran keenya? Dhugaa maali shamarran keenya? Biyyaa ba'uun sirii waan gaarii nu barsiisa jennaan bilbila qabachuun garuu waan gadhee akka nu barsiisu nu taasise. Dhugaa rabbii gizee tokko tokko madaamuun dhugaa qabu bilbila na dhorkatan. Dhugaa qabu bilbila gizee hojii fixxee malee gizee teessu malee hin fayyadamtu jedhanii kan nu dhorkan. Bilbilli baay'ee nama baalageechaa baalagee nama godha. Baay'een keessan arguu dandeechu. Haga fedhes yoo ta'e garuu hagana mulu hanga jedhamnutti of dagachuu hin qabnu. Egaa shamaa harka funee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa guutidha. Egaa hordoftoota koo akkuma viidiyoo jalqaba irratti argitanii jechuudha. Waan baay'ee nama qaanessu, waan baay'ee nama saalfachiisudha kuni. Namni immoo waa argu malee gadi bahee hin dubbatu. Sareenis waa argitu malee hin duttu jechuudha. Kanaaf mucayyoon tun Filiippiinidha akkuma argaa jirtanii. Haa ta'utii garuu maqaa Itoophiyaawii, maqaa ijoollee Itoophiyaa balleessaa jirti. Wantuma nu gooneen gaafa maqaan keenya badu baay'ee namatti dhaga'ama. Dhugaan viidiyoon waa baay'ee dubbatte. Keessi qoona danda'uu didee irraa hin hambise jechuudha. Waan ishiin jette san irraa hin hambise. Baay'ee nama saalfachiisaa, baay'ees nama qaanessaa. Isheen tuni waa argitu malee gadi baatee hin dubbanne, waa laaltee taazabdeeti gadi baatee dubbatte malee lafaa kaatee waan akkanaa kanas hin jettu. Haa ta'utii garuu hunda keenya gaafa maqaan olitti qabamee nu badu viidiyoo kana afaan arabaatiin hojjetame waan ta'eef madaamonni arguu danda'u, namoota hedduutu arguu danda'a. Sanummoo ijoolleen ta'e sheer godhu akka nama bira ga'u jechuudha. Bannee waa sheer godhuudhaan tokkoffaadha jechuudha. Inna baay'ee nama gaddisiisa, baay'ee namatti dhaga'ama. Ijoolleen afaan arabaa hin beekne akkas viidiyichi. Itoophiyaan jedhate laata. Itoophiyaan yoo jettu san waan gaarii dubbachuuf taati, waan gaarii jechuuf taati jedheen afaan koo jedhee banee dhaggeeffachuutti gadi taa'e. Yoon gadi taa'u garuu Itoophiyaan qaama ishii hin dhiqattu, qaama ishii guutumaan guututti hin dhiqattu, qaama olii hin dhiqattu, qaama gidii hin dhiqattu, ilkaan hin rigattu. Kutaa ishii yoo galtu yeroo hundumaa ani shintibeetii seenee dhidhiqadhee qibaatii koo diddibadhee yeroon taa'u ishiin garuu bilbilumarra teechi. Akkasumatti achumaan rafti malee kaatee hin dhiqattu. Ganamallee yoo ribaa kaate akkasumatti kaatee fuulatti bichaa bishaan naqattee gara hojii deemti. Hin ajoofti, baay'ee xiroofti. Itoophiyaan baay'ee qoshaashadha. Baay'ee hin xiraa'u jettee hunda keenya ishii takkittee osoo hin taane bakka hundi keenya akka ishii akka taanetti nu fudhatteerti jechuudha. Amma waan tokko dhaggeeffadhaa. Jaalattanii jibbitanii yoo qulqullina hin qabaatinii mana keessatti hojjettan akka harreetti hojjechaa, halkanis hojjechaa, guyyaas hojjechaa yoo bultanii iyyuu madaamin hojii kana yoon hojjedhe na jaalatti jettanii dudda keessan jalatti bultanii yoo hojjechaa bultanii iyyuu qulqullina hin qabdan taanan, tsidaatii hin qabdan taanan, qaamni keessan fool jedha taanan, yeroo hundumaa madaamin waa isin irratti argite taanan dhugaan sin jedha na amanaa. Madaamin sin hin jaalattu. Madaamin miti namni mana jiru muluun si jibba. Arabdoonni guutumatti nama jibbu. Dirqama mana keessa hojjettu san keessatti hojii isaaniitiif, haala isaaniitiif fiigoo osoo hin taane jalqaba kan ilaaluu qabdu qulqullina keeti. Madaamin jalqaba eecharraa eegalti hojiin kee gaarii akka ta'e, eecharraa eegalti wanta ati gootu akka bareeda ta'e qulqullina keetirraa. Qulqullina ati yoo qabaatte dhugaan sinin jedha hojiin hojjetta sun oduu badee osoo tabalaasha iyyuu madaamin garagartee si ilaaltu. Madaamin garagartee si ilaaltu.
Gaafaati madaamii waa sirratti argiti taanan qoshaashaa sirratti argiti taanan fool jettee si argiti taanan uffatuma tokko yeroo hunda sirratti argiti taanan har'as uffatuma tokko borus uffatuma tokko uffata san ofirraa baastee kan biraan uffattu taanan isaan namaa fidu qiyyaaree yuunifoormii ittiin hojjennu 2-3 ni fidu. Isaan san wal jala dabarsaa miiccachaa uffachuu saniin booda wantuma hundumaa kan bobaa dibamus buruushii ilkaanis yeroo dhiqattee kaatee xumurte qibaatii kee kireemii kee yoo afaan wallaaltan jibini kireemii yoo dhabdan faalziinii walii lama tokko kan ajaa'ibu jira. Kun amma faalziiniidha. Faalziiniin kun foolii takka hin qabu wanna takka loormaan tokko kan gaazii jedhutu jira yoo dibattu jechuudha. Isa dibattee yoo deemtu kan kinnoo gaazii jedhee namnoo si bira darbu hoqqisa nama qabu jira. Isa san tasallee hin jaaladhu. Kuni foolii takka hin qabu loormaan no bakka. Isa kanan jaaladha yeroo hundumaa isa kanan fichisiifadha. Isa kana malees akkanaa fidan eeyyoomu jechuudha. Kan foolii qabu san hin jaaladhus. Oggasuma qofaa na qabsiisaa waan ta'eef hin jaaladhu jechuudha. Innaa isarratti aansee immoo erga shaaworii koo galee xumureen boodatti ijoollee keenya bobaa keechan fooliin bobaa keechanii akka mucuqii badu yoo barbaadan yeroo hundumaa fooliin bobaa keechanii gara foolii biraatti odoo shittoodha hin qabaatiin gara shittootti akka jijjiiramu yeroo hundumaa fooliin keechan akka dasnama jedhuu fi koonfirtii isa bobaa dibatta saffaana loomii dibadha. Isa bobaa dibatta san dibadhaa kaa'ati loomii irraan dibadhaa jedha. Fooliin keecha yeroo hundumaa fooliin baay'ee bareeda. Shaaworii immoo galgala yeroo raftan shaaworii keessan dirqama osoo hin galin kutaa keessan seentan taanan namni kam kutaa ofii seene taanan dirqama maal gochuu qabaa yoo ta'e ni dadhabda. Namni kamiyyuu hojiirra oolee silaa kutaa kiyya galeen jira xiqqoo tureen ka'ee tanan dhiqadha yoo ta'u akka mataa kootti jechuudha. Nama akka mataa kootti xiqqoo turee tanan ka'ee dhiqadha kutaa kiyya galee taa'ee taanan dhugaan sinin jedha bakka sani odoo wanni fe'e galee hin ka'achumarraa nan gadafa. Sa'aatirra fuullee hin argu. Kanaaf maalan godhaa osumaan algaa kootirra hin gahin jalqaba nan dhiqadhaa nan dibadhaa rifeensa kiyyas nan filadhaa saniin boodatti maalan godhaa yoo keessi koo viidiyoo hojjedhu naan jedhe viidiyoon hojjedha. Yoo keessi koo lakki naan jedhe immoo tsalootii gurguradheen deemee rafaa jechuudha. Bilbila irra taa'ee taanan waa baay'een dagadha. Akka mataa kootti asinitti maara. Innaa kanaaf hordoftoota keenya xannacha tokkichatu foon hunda ajjechaa balaan tala takkittiitiif maqaan Itoophiyaawii muluun maqaan shamarran Itoophiyaawii muluun walitti nu qabamee bade jechuudha. Baay'ee natti dhaga'ame. Immoo ijoolleen keenya adaraa keenya viidiyoon kun barumsa isiniif haa ta'u. Wanta namni tokko hojjetu tuffattanii bira hin darbina hojiirra oolchaa jechuudha. Innaa viidiyoo kana argee tana dhimmimaantu na qabe. Har'a odoo madaamintu argite maal naan jedhitti jecha jedhu tokko na keessa dhufe. Galata Waaqayyoo haga waggaa jaaguutu kana madaamintu waan naan jettee hin beektu. Wees narratti argitee hin beektu. Waggaa 5 ishee tajaajile amma jaaffaa jalqabuufani jaaffaa immoo biratti hin hojjedhu galuun edda jechuudha. Waaqayyoon kan hojjedhe kanaayyuu naa nyaachisu. Amma dabalachuun bashitaadhaa dhibeedha waan ta'eef yoo Waaqayyoon jedhe bara 2018 Oromiyaa keessatti kan wajjin hojjennu hojiilee garaagaraa Oromiyaa keessa taa'ee wanta shamarran biyya Arabaa fayyaduu danda'u haga humna kiyyaa nan hojjedhaa. Yoo isin na jabeessitan sababa viidiyoo kiyyaatiin ijoolleen kanaan dura dogongoraa turtan ijoolleen kanaan dura maallaqa keechan haala kamiin akka itti fayyadamtan wallaaltan maallaqa keechan haala itti fayyadamtanii bartanii jireenyi keechan jijjiiramuu danda'a jechuudha. Waliin haala kamiin jireenya kee jijjiirte haala kamiin immoo hojjettee biyya Arabaatii galte haala kamiin immoo adeemte akkamitti akkana goote kan jedhu afaaniin dubbachuu osoo hin taane biyya galee waan an hojjedhe sanis haala kamiin akkan hojjedhes biyya keessallee haala kamiin akkan jiraachuu qabu tokkoon viidiyoon isin waraaba. Isin immoo tsalootuma kadhannuma naa godhaa Waaqayyoon akka nagaadhaan biyya kiyyatti nagalchu jechuudha. Inna biyya Oromaa keessa warroonni turuu karoorsitan waggaadhaan dabalachuu karoorsitan dhugaan isin jedha. Yoo amma maallaqni kaseexana maallaqni biyya Arabaa nama harkaan ta'e jechuun ijoolleen maallaqa harkaa dhabdanii dhiphattanii yoo maallaqa hin qabaatini waggaa tokko dabalattanii
maallaqa waggaa tokkoo kan qabattanii galtanii akka hojii keessan biyya irratti eegaltan jechuudha. Viidiyoon hojjechuu barbaadu biyya galee namni akkamitti yoo ka'e akkamitti akka yoo hojjete nama ta'uu danda'a. Kana hunda karoora baaseen jira. Haala isaa mijeeffachaa jira. Wanta ani karoorserra wanta waaqayyo naa karoorsee murtuu caalaa isaa gaditti isinillee waaqayyo si gargaaru naan jedhaadha. Isin jedha hordoftoota kiyya isin yoo na jabeessitan isin akkan hojjedheetoo isin biraan ga'u yoo na gargaartan ani waan jiru hundumaa isin biraan ga'uuf qophiidha. Isumarraan viidiyoo kana keessatti immoo shamarran keenya gola madaamii keessa yeroo hojjettanii adaraa keessan hojii isaaniitiin dursa waa'ee isaaniitiin dursatti qulqullina mataa keessan eeggadha. Qulqullina hunda caalaa kan gola madaamii miti biyya ormaa miti shamarri takka heerumtee bultii yoo godhatte abbaa manaa ishee biratti qulqullina hin qabdu yoo ta'e mana ishee keessatti qulqullina hin qabdu yoo ta'e wanti hojjettu qulqullina hin qabu yoo ta'e wanti ishiin nyaanni ishiin hojjettu qulqullina hin qabu yoo ta'e beezawwee namni nyaata ati hojjettu san wanta ati gootu sanii miti kan ilaalu si ilaala. Ati qulqullina anama fakkeenyaaf waliin jechuudha. Ani qulqullina hin qabu yoo ta'e ani qulqullina mataa kootiin eeggadhu yoo ta'e akkuma argettan deema yoo ta'e hin dhiqadhu yoo ta'e hin filadhu yoo ta'e fooliin kiyya bobaan kiyya wanti hundi kiyya hin ajaa yoo ta'e nama jibbisiisa yoo ta'e namni mana koo dhufuu hin jaalatu. Isiniif galee mana koo dhufuu hin jaalatu. Bakka mana kiyya dhufee sani moo kan dhiqannaa hin beekne kana haala hin qabne jedha. Abbaan manaa kee immoo si gatee dubartii biraa hawwa. Isiniif galee si gatee dubartii biraa dubartii qulqullina qabdu dubartii maaragaa dubartii of eegdu dubartii of hin ganne kan gizee hundumaa uffannaa ishee ilaallattu hawwa malee ati anaaf jettee cabde anaaf jettee akkana taate jedhee sin ilaallu. Keessattuu yeroo ammaa haalli yeroo amma keessa jirru akka haala abbootii keenyaa miti jechuudha. Dhaloonni amma qulqullina ilaala. Yeroon jijjiiranii jira waan ta'eef adaraa keessatti shamarroota keenya gola ormaattis biyya ormaattis biyya keessattis qulqullinni waa baay'eef nama fayyada. Qulqullina keessan eeggadha. Maqaan akkanatti yoo nama bade salphinaa isiniin jechuun ofirraa hooti. Egaa viidiyoon irraa qabadhee dhufee kanuma fakkaata. Turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa. Hanga viidiyoo biraatti walitti deemte turtii gaarii isiniif haa ta'u.